الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، الثالث من أقسام السعادة، سدفان من أنواع السعادة، gosoowwan sababoota milkii irraa sababni sadaffaadha: الاستغفار عند الذنب، yoo dilii dalagan tawbaa deebi'uu, tawbatuu, dhiifama Rabbi gaafatuu jechuun. Egaa ilmi namaa diliin isarraa yookaan wanjalli isarraa numa argama. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Egaa ilmi namaa diliin isarraa argamuu numa argama. Laakiin rakkoon maal inni yoo jenne, ألا يستغفر المرء، dilii dalagee dilii sanarraa, wanjala sanarraa tawbatuu dhabee wanjala san itti fufuun maalinni rakkoo guddaadha kun. Nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Kanaaf hogguuni fi dilii dalagdee tawbaa godhuun barbaachisa. Eega namitti tawbatee hoo, masalan eega namichi tawbate, ba'ada namichi kun toobate, namni gari gari waan namni tokko amata 10 dura dilii, namni amata 10 dura dilii namichi irraa toobate. Masalan هناك رجل يشرب الخمر أو يسرق، namicha khamrii dhugu jiraa jennu, namicha khamrii dhugaa ture san ba'ada inni waan kanarraa tawbate, namichuma masjidatti dhufee salaatuu itti jiru, namichi kun bargaa gaafa duraa akkana ture, bar gaafa duraa akkana ture, ani abaluu kana nan beeka yoo je'e, kuni dogoggora jechuun. Maaliif? Namichi waan ammaan duraatii tawbaarraa deebi'ee jira. وقد تاب. Namicha kana bar annin beekaa, akkana dalagaa, akkana dalagaa je'anii ittiin cibeessuun dhoorgamaadha jechuudha. Kan ittiin aybeeffamu, namni tokko dilii dalagee yoorraa tawbatuu baatee diluma sanirra jiraate, namicha kana rakkoo isaa, dilii isaa ummataa ibsuu yoo barbaachise ni himama. Sunummaanuu abaluun kun akkana dalagaa jettee himuu yoo barbaachisaan ta'in, namichuma dilii isaa mul'ifatee dalaguutti jiru wanni ittiin nu gahe hin jiru jechuudha. Yoo himuu isaa keessa masalaan jiraate hoo, abaluun kun bar nama akkanaati, ragaa ta'uu hin danda'u, masalaan ragaadhaa barbaadamee, bar abaluun kun ni kijiba, ragaa ta'uu hin danda'u jennee, bar abaluun kun nama aadilaa miti, nama haraam dalaguu jennee dubbatuun bakka haajaan itti nu geessetti malee wanni nu barbaachiseef hin jiru jechuudha. Egaa gabaabumatti waa sadi sababoota milkiiti. Inni jalqabaa الشكر عند العطاء، yeroo Rabbi waa namaa kenne Rabbi galatoonfatu. والصبر عند البلاء، hoggaa Rabbi nama mokkore obsuu. والاستغفار عند الذنوب، yeroo dilii dalagan araarama Rabbi kadhatuudha jechuudha. Har'aaf kanuma irratti kan gabaabbannu taana. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.